Jabaadhaa baradhaa na barateetu maaf irraa deebisuu dandeeya. Nuti katti bullu Qur'aanaa fi sunnaa nabii bullaa. فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله والرسول jee Qur'aana keessa Rabbiin. Waa keessa wal muramtan. Hangammaa Qur'aanii bu'u jira Qur'aana deebisa. Hangammaa nabiin dubbachuu jira hadiisa nabii deebisaadha. Karaa isaan lamaanii deemaa malee mormaa kara biroon oofinaadha nuun jedhan jechuudha. Duuba namni kan jibbu akkaan jibbu ibliis namaa beeku jibbe jechuudha. Duuba namni tokko kan ibaadaa godha. Ibaadaa nafi godhu kalleessa yeroo isaa ibaadaa irraa gochiisu. Kan jala maddifatanii jiran gartee kana jallisu malee dhumaa akkanu jedhanii guddaan isaanii maal jee kudhuuf tokko immoo biyya barsiisaa ni dalagata, biyya barsiisaa ni dalagata. Aduwwiin keenya guddaan kana jeen kan biyya waa itti mo'an. Mee kana gaafadhaa jeen kan ibaadaa kan godhu kana. Gootaan guddaan gaala ilmeetiin baasuun hendiyaa ijaa gaafadhaa jeen. Gaala qaama ilmeetiin baasu ani hin beekuu jee kunoo hoolaa jiruun amanni kun. Kan ammoo gaafadhaa jeen karaa ishee biyya barsiisuu kan. Lakki narraa gaala akkasii jeen. Gaala guddaa kan jechuun hin dandeenye. Waan akka jira. Gaala guddaa kana qaama ilmee keessaa baasuu hin dandeenye. Namni waa beeku nama dhibu gaafatti yoo bakka too irraa baran gaafatti yoo Muusaa fi Fir'aawna fa'aa wal morman san.